Beektu san biyya teenyatti ati amma Harargee gadi hin buune laa. Warri Harargee qama'ee beeku maali beektaa? Muuziqaa itti bananii achi jalatti haasawan. Gizee muuziqaan dhaabbate dhaabbatan. Amma ati nu salphisiniiti muuziqaa itti banii deema gadi deemta. والله ني ناس دي ناس تنين دي انتو شر كثير كبير كبير ليش انت بتاعي تليفون من ادا جرتي ولي بالبلدزر كاني ولي رتا اجن همدان. Habiibi asmaani yaa rabbii kiyya. Oromoo maal namni jarri tun lamaan rabbi sodaadha hin kijibdii mina hamataan. Gadhiisi mee sirbicha. Ish. Wayiin gaafachuu jira sirba gadhiisi. Hamzaa wallahi waan gammachuu jechuun bakka bakka jiraan ati rakkatu san illee hin beektu. Tap tap godhamee guys maaliin? Kasanii waan Isa qaqqabaa jira. Maal daree wajjin waan Isa qaqqabaa jiraame? Yaa tap godha maaliin gammachuun? Habibti. Caqasi Hamza. Obboleettii jara magaalaa boonni keetuu farda sakaalaa. Obboleettii jara magaalaa jechuun Asi baanaa obboleettii bara boonni keetu. Ammoo asi baanaa bara. Si. Asitti immoo waan muuziqaan irra jiruufan sagalee qabee ajaa'iba ajaa'iba. Hamzaa fi Aashittiin sirba cidhaa itti banatanii wal affeeraa jiranii guyyaa zargii keenyaatii waliin jechaa jiran jechuudha. Innaa dhugaa baay'ee tokko namatti tola. Itti bohaara isiniin jedha hordoftoota Mulgeetaa Tuubii. Dhugaa bootaan kun faanti baay'ee namatti tola. Nama magariisa guddattii iyyuu isiniin jedha. Safarri makiinaan deemaa kun jiru jechuudha. Irra bari. Baga isin dhagaye. هذا يا بني آدم ليه بهبك ناس Galtee ati. Yaa galee jira bakka wallaahi warri as dhuftanis soddaa keenya nu jabeessa soddaa keenya kana itti ana cabsi yooman waahidatul waan ati silaa kunoo deddeessitu san illee waan dawaa wayii argee jira. Homaallee rakkoon hin jiru jabaadha ishii. Gammachuu na Kanuma daaksa. gammachuun ati haasoyta. Gabbuu eegali deemi. Ani sargii wayii godhattee naaf heeru jirta seerri fadha. Ahaa, sargii mana kiyyatti waliin fuune beeytaniitiin guyyaa biraa bal'inaan isin affeera isin lamaan viidiyoon dhuftu. Rabbiin khayrii haa godhu. Iddoon guyyaa san Gaafa wal argine shuura akka mana saadamitti yoo kabajne. Inshallah. Eeywaa gaafa isin wal argitan dhibbaan dhibba yoo mana kiyyan ta'in akkasii wal halaayina. Waan biraallee jedhee abaaru hamza waan jedhee abaaru anatti. Silaa Aboo waan fira takka yaamannu hin qabnu takka firri jennee keenya dhufna. TikTokii gubbaa. ዋኤ ሳውዝ አፍሪካ ፕሊስ ibsa qaba። ሳውዝ አፍሪካ ላይ የሚከናወነው የፎቶ አነሳስ በጣም እያሳፈረን ስለሆነ ስለዚህ ለዛሬ አስተያየት አንቀበልም። አስተካክላችሁ ሂዱ። ኤርፖርት ስትሄዱ በ20 አመላል gaafa achitti buutan Hamza abaaboo hudduu duubatti dhoyfattee hin deemin. Calli ishee akka qabadhu harka bitaarra akka raggachi ilmachi malee duuba dhoyte ብዙ አይነት ሰዎች አሉ። አባባውን ወደ ኋላ ደብቁ ለሰው ልጅ ለመስጠት የሚፈልግ አይሆንም። Qoy Qabattee qoy ture Saadam egaa Saadam gaafii qabaan sirra. Saadam gaafii qabaan. Sii jedhi kaa. Hii jedhe yaa rabbi barooti barooti saadam baajii hii tana achi maal jedha? Saadam Yaa rabbi yaa rabbi yaa habibti. Wanna Hamzaan qaba qubee naa jilbifatu moo haa dhaabatu moo shuraa kee ani akka No, an namaa gadi hin jiru, an namaa gadi hin jiru. እንደ jilbiibbiin dhufuu qaba. Eerpoortii yoo itti dhufu iyyuu awwalumayyuu surree jilbaa gadi ofirraa muree ta'e jilbiibbi maal qaba. Saricha. Muree jilbiibbi manaa qabu qabaa iyyuu si jammar. Habibi jilbaan bakka itti deemu bakka biraan na eeggata jilbaan asii ka'ee airportii dhaqnaa achirraa gaafaan dhufe rafuuf barbaada akka faayidaan hin jiru. Bakka TikTokiin keessatti dhufa. Chau bakka isinitti haa tolu bayaa jiraan. Baay'ee Isin jaalladha. Isin gadi jaalladha. bishaan dhugi. Chau. ما فيش مشكلة والله. شو Mubarak wallahi bas ትታያለህ። Guys, ፈለግ seven flower, guys. Seven flower, guys. Seven flower. Ay, guys, adaraa kana namoota. Sadiin baay'isatan. Please, waan qabdan hundi keessa nam tokko gadhiisee jettanii miti. Rabbii jedhaa tapha tokko namoota. Na ajjees ija kiyya na jaamsee namichi kun. Amma wal gargaaraa guys. ሶስት እጥፍ ነው። Tapha tokko baafannaan family bannaati. Hin guyyee. ሶስት ነው። በእናታችሁ teamwork. ፈለግ Madduu! Guys, tapha jalqabaa kana bakka. Double ሶስት እጥፍ ነው። Tapha jalqabaa na argatee jennaan akka barbaade na godha guys. በቃ ያብሉ ካለ Adarraa kana qofa na taphachiisaa. እንዴት ይለባለባል? Double ሶስት እጥፍ ነው። Family 2000 danda'an. Feeruzee guys feeruzii gargaara. Double ሶስት እጥፍ ነው። Dimbulaa guys. Guys deebiidha guys. Tapha kana guys. Family wal gargaara. الله يرحمك مدام 10,000tu kennan. والله ميكي وميكي وبري ومنى اندالي 10,000tu kennan guys. ጥሩ ሰው ሲመጣ Wal gargaaran. እዚህ ያለው ሰው አባቀዳ አባቀዳሪ Wal gargaaran ወይኒ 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 ቴንክ ዩ ወላሂ ጉዳይ በጣም አመሰግናለሁ። ሁላችሁም ጉዳይ ፌሩዛ መፍቱ ጋይ ሁሉ keessan dhibba geera. ያንተኔ ኖ ይደብራል። ወንድ ልጅ ሆንካ ቅጣት በደንብ ተቀጣ ይላሉ። Tap tap guys. Family double. ወይ አባ ወይ ከምዚ እዊ ወይ ኢድ ከምዚ ገብሬ ታንኪ ቃላት የበለኝ ኑሩለይ ክበሩለይ ዋባይ ቅጣትካ ነኝ። ሁለተኛ ነገር ታብታቢና ቢና ከላስ ሁለተኛ ነገር ታብታቢና ቢና ናምበር ቱ ኖ እንደና ኖን እንጅሩ ከላስ የፈለክ ቅጣኝ የፈለክ ቀጣለሁ እንጀ ገል የሆነ ልሰ ደግሞ ቺሳ ታብታብ ና ጎል ያቀ ኖ አንጀ ሁለተኛ ቅጣት ሁለተኛ ቅጣት አይ ሲ ቬሪ ናይስ አምስት ቃሪያ ወአምስት ማንካ በርበሬ። ወይኔ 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 ዋላ ሓንቲ ትኩሱኒ። የመጀመሪያው ቅጣት ምንድን ነው? አንድ ሎሚ ተማም ተጫምቃል and ጨው ትሐውሳላ ኮልጌት ታስደረጋላ አንድ ትንሽ ማንካ ሎሚ፣ በርበሬ። ጨው፣ ኮልጌት፣ በርበሬ አይከብድም። የሁሉ አሕቲ ገብርዎ እንደዚህ ናስተረካ እንደዚህ Ay, gubatte har'a. እሺ ሁለተኛውስ? Number two ሶስት እንቁላል አንድ ማንካ በርበሬ ሁለት ማንካ በርበሬ ወደ ጭንቅላትካ። ሶስተኛ? Number three ሰብ ኣለዎ ኣይመስለኒ እዛ ናትና ተዘይተኪሳትና ብሱሲ ጨቃ ከይናታላ ምስ ተዘቕዘቐ እንዲ። ሶስተኛ? Number three ደብሉ ምሽልካ። ሶስተኛ ንገረኝ። ጭንቅላትካ ወደ ሽንት ቤት ግደለን ወላሂ ግደለን። Boora Mubarak. Copy link share guys. ዮታ ቅጣቲ ነረቁላ ያለ ውሻ ምን አለው ጎታቸው ጋር ጌታቸው ምን ሄሎ በጣም አንቱም አጋዚ ነ ከዚህ ዚ ሻዕዊያ እዚ ጀበና የሚባል ሻዕዊያ አለ። ወደ ቲክቶክ ይጓዳ አለ። አሁን የትግራይ ልጆች ጠፉ። አ አ ኦኬ ኦኬ። ታንክስ ታንክ አንተ አይቴ ጌታቸው ወይዘሮ ጌታቸው ታንክስ። ያስደረገን ነገር ስንት ጊዜ አስዋጣና ወረዱን እኛ ወጣና ወጣና ተከምና አለ። ይጠብቅ እኛ ደከምና ይጠብቅ እስከንመጣ። ዓለም ከምዚ እያ ወላሂ። አዎ ዋን ብስም ትግራይ ብስም ጌትሽ በጥበጠው። ይሄ እንዳደረግ ሁለት ማንካ በርበሬ፣ ሶስት እንቁላል፣ ሁለተኛ እንደ ሽንት ቤት በጭንቅላት ትገባለህ። በስመሙና እያልክ ሁለት ኩባያ ውሃ መጀመሪያ በስመሙና እያልክ ውሃ ከሽንት ቤት እየጠጣ ትገባለህ። ውሃ ትጠጣለህ፣ ትገባለህ። ውሃ ትጠጣለህ፣ ትገባለህ። በስመሙና ከሽንት ቤት። ሶስተኛ በርበሬ፣ ጨው፣ ኮልጌት፣ ለይሙን ሰራና ከባለፈ መታገል አይቻልም።